harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa kan biyya alaa kan biyya keessaa bakka jirtanitti nageenyii fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa kooti, waaqayyoof haa galatu. Baga nagaa taatan, baga eegamtan, baga gargaaramtan, lafaaf kallattii jirtanitti nageenyii fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaaladha. Nagaa keessanii obboloota koo kan biyya keessa jirtan kan biyya alaa jirtan bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaaladha. Nagaa jirtu ani baay'ee nagaa kooti, waaqayyoof haa galatu. Baga jiraattan, baga eegamtan isiniin jechuun jaaladha. Egaa nagaa kooti immoo aansee biyya keenyaaf nagaa haa kadhannu, biyya keenyaaf jaalala haa kadhannu. Akkuma nuti wal jaalannuuf jechuudha. Wanta garaagaraatu jira akkuma dhageessanii. Waaqayyo akka biyya keenyaaf jaalala deebisu, akka walii galtee nuuf deebisuuf biyya keenyaaf nagaa araara haa kadhannu isiniin jedha. Amantii kam qabaanne rabbi keenya toboonye rabbi nu dhagaa jechaadha. Rabbi garaa nutti jabaatu isiniin jedha. Biyya keenyaaf nagaa akka nuuf taasisu du'aa gochuu hin dagatiinaa. Hundi keessan immoo yeroo viidiyoo koo ilaaltan like sharing gochuudhaan na hordofaan isiniin jedha. Warreen koomentii na jajjabeessaa jirtan, warreen akkasuma maatii naataa jirtan galatoomaan isiniin jedha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Obboloota koo qaalii fi gaarii hundi keessanuu share godhaate na hordofaan isiniin jedha. Anis immoo arra marsaa lammaffaatiif waan harka keenya dibannu tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Waan man ofii kiyyaatti fayyadamaa jiru yookiin waan ofii kootiitti fayyadamuun qabadhee dhufa. Kanaaf hundi keessan immoo like share gochuudhaan na hordofaan isiniin jedha. Walaa jabeessinu batalaa nuti wal jabeessaa hin jiruun isiniin jedha. Maaliif hojjettanii namni tokko yeroo viidiyoo gadhiifate yoo walii ilaalle, yoo seeraan walii ilaalledha kan nuti wal fayyadnu jechaadha. Nuti baay'ee waliin fayyadnu. Osoo uummata gara biraa ilaalle baay'ee keenya gadi bu'aadha. Maaliif akka ta'e garuu naaf hin galu. Obboloota koo walaa jabeessinuun isiniin jedha. Yeroo namni tokko viidiyoo gadhiifate waliif haa daawwannu. Viidiyoo sana ilaaluudhaaf wanta gubbaarra jiru yoo balleessinu nu fayyadu. Isa gubbaarra akkuma gadhiifame sanatti akkuma itti bannetti lafa keenya deemne yoo hojii qabna ta'ellee yeroo hojii keenya finnee dhufnutti viidiyoon nama sana xumuree kan nama biraayyuu ni fayyada jechaadha. Kanaafuu haala kana walii gargaaruun isiniin jedha. Galatoomaa. Yoo wal gargaare yoo wal jabeessine namni illee nurraa fakkeenya barataa dhaloonni gajjallaa keenya dhufaa jiranillee waan nurraa baratanii darbu. Nuti immoo fakkeenya gaarii tokko namaaf hin taanu yoo ta'e namni illee homaa nu gochuu hin danda'u isiniin jedha. Obboloota koo walaa jabeessinu isiniin jedha. Walaa jabeessinu walaa gargaaruun isiniin jedha. Akkasuma biyya keenya illee warra rakkate illee warra dhukkubsatu illee yoo gargaarre rabbi nurraa jaalatan isiniin jedha. Uummata qaalii, uummata qashtii asumaan wanta harka kootti dibadhutti isin dabarsaa. Marsaa lammaffaafan itti fayyadamaa jira jechaadha. Duras itti fayyadameera. Argitanii jirtu baay'een keessan kan viidiyoo koo daawwattanii beektuun isiniin jedha. Har'allee ittuma dabaleen itti fayyadamaa jira wanta ta'eef ammas illee ittuman fayyadamaa, isinillee itti fayyadama. Akkuma argitan kunoo anumatti hojjetadha jechaadha. Durallee kana ni bitee jechaadha. Kanuma isaan bitatanii fudhadha. Amma garuu kunoo kan manatti hojjetadhe ni jira jechaadha. As keessan kaawwadha. Maaliif hojjettanii nana shaga wanta ta'eef waan dammallee of keessaa qaba, burtukaana loomii of keessaa qaba wanta ta'eef manatti ni hojjenna jechaadha. Mucayyoo wajjin mucayyoon ni barbaaddi manatti ni hojjenna. Kun akkuma argitan herrimuuf jedhee jira jechaadha. Harka keenyarraa rifeensa ni balleessa, harka keenya illee ni diimessa. Amma qorra keessa jirra wanta ta'eef harki keenya goggogniif illee nu fayyada jechaadha. Innaa hundi keessaniyyuu warreen akka kiyyatti fayyadamuu barbaadan itti fayyadamaan isiniin jedha. Ni ooyisa jechaadha. Ooyisadhee tanan lafa kaawwadhaa jechaadha. Ooyifadhee lafa kaawwadhaa. Iddoo ooyifadhee ka'eet immoo ni dibadha jechaadha. Harki kiyya guutummaa isaan dibadhaa. Iddoo dibadhee ka'ee daqiiqaa 40 booda nan dhiqadhaa jechaadha. Harka koo kana nan dhiqadhaa. Iddoo dhiqadheet immoo waan fakkaatus waluma wajjin ilaalla. Anuma wajjin turaan isiniin jedha. Kun akkuma argitan as keessan godhadha. Maaliif hojjettanii kilaasikii waan ittiin taaneef yeroo ooyifadhu as keessatti seeraan ooyifadha bishaan wanti keessa kaawwadhee jechaadha. As keessatti fidadhee dhufee tanan ooyifadhaa isiniin jedha. Itti fayyadamaa hojjedhaati waa biraaf keessaan qabu loomiidha. Dammaa waan akka daakuu wayii jira wanta daakamu wayii jechaadha gabaadhaanii bitama. Isuma daaknee itti daballee waa biraatti maal jedhama ture waan isatti daballee isiniin jedha. Akkasiin dibadhaa isaa booda nan dhiqadhaa jechaadha harka kiyyarraa. Baay'ee qorraa jirasii dammoo harki kiyyallee yeroo qorru harki nama shakaaraa yookiin immoo xiqqoo nama babbaqaquu barbaade jechaadha. Isaafillee baay'ee tokko nama fayyada jechaadha. Marsaa lammaffaatiif kan dibachaa jira. Isinillee itti fayyadamaa. Walumaan itti fayyadamna waan beeknurraa walii qoonnaan isiniin jedha.
addana jalaa cite tuma humna kun akka kiyya amma harka keessan ga'u qopheeffatu jechaadha. Harka keessan ga'u garuu baay'een qopheessee xixiqqeesseen kan guyyaa tokko as keessan naqa jechaadha. Kan guyyaa tokko as keessa naqaachaadha. Maaliif xixiqqeesseen fidadhee tan as keessa naqadhaa. Qodaasaa immoo nani iddoo yookiin wanta tokko itti na jalaan nam'ine waan hin kaawwadhuuf jechaadha. Baay'ee tokko wal harkisa akkuma argitan kun argaa jirtu akkasitti wal harkisa. Maaliif harka keessan baay'ee tokko harka keessaniif faayidaa guddaa qaba. Sinin jedha harki keessan illee sinin babbaqaqu maaliif hojjetan loomii of keessaa qaba. Akkasuma baaziliinii of keessaa qaba. Hojjedhee tan fidadhaa akkasii achii fidadhaa. Yeroon fidadheen immoo kilaasii kiyyaatti ittiin viidiyoo kiyya dalagadhaa jechaadha. Waa biraa of keessaa qaba osoo tan loomii of keessaa qaba. Burtukaanni akkasuma gimmaasha firee tokko gimmaashatti dabaladhaa. Loomii damma maankaa lamatti hin dabalaa. Innaa kanumadhaan hojjedhaa sinin jedhaa. Yeroon hojjedhu illee achitti maaliif nutti agarsiiftu jechuu dandeessu. Achitti immoo shoorxaatu jira. Shoorxaa waan jiruuf achitti isinitti agarsiisuu hin danda'u. Kilaasuun kiyyattan isinitti agarsiisa. Innaa isinillee hin beektu jechaadha. Ishii kana walitti mufannu mitiire. Innaa kana amma laalaa waliin gaachaan jira. Argitanii? Harkiku akka walitti qabatu. Walitti qabata amma qorri ba'aa jira waan ta'eef harki koos bareedee qorra wajjin darbuu. Qorra wajjiniin akkatti qorra baateen darbu harki koos bareedee qorra keessa darbuu qaba. Amma xiqqoo ishee ho'uu jalqabuuf waan ta'eef kanaafiyyuu fataa zanaa jedheen qorra kun darbuuf waan ta'eef anis harka kiyya bareechadee wajjin darba. Isin harka keessan bareechadhaa amma qorri darbuuf deemaa jira waan ta'eef boodammoo yeroo ho'ii dhufe immoo akka harka keessan qorrisiisu kan nu fayyadu nu hojjedha waan ta'eef itti fayyadamaa isinillee. Argitu wayyoo harki kiyya walitti dabbatamee affeenya addanaa baasa. Baamana kiyya naa waama addanaa hawaasu. Gaafa hin galee baamana kiyyaafis nan hojjedhaa. Harkisaa hin babbanne isinis abbaa manaa keessanii hojjedhaa. Abbaa manaa kiyya nan jaaladha waan ta'eef nan hojjedhaa. Innaa kana isiniin jedhaa kanatti fayyadamaa baay'ee tokko gaariidha harka kiyyaaf jechaadha. Yeroo darbes itti fayyadameera kun marsaa lammaffaa kan itti fayyadamaa jira. Maaliif keemikaala garaagaraa hin qabu jechaadha. Malumatti hojjetadha. Dura kana hin bitame ture. Kan bitame kun as keessa ni jira. Hair remove jedha. Isa waliin walitti makaa jechaadha. Akkuma argaa jirtan. Hair remove jedha. Loomii of keessaa qaba. Damma. Burtukaana gimmaasha of keessaa qaba. Akkasitti asirraa dubbifannee tuntummoo manatti hojjetanna jechaadha. Kun dhumeera waan ta'eef duratti fayyadamaa turame. Dhumeera manatti hojjetannaa jechaadha. Kan guyyaa tokkotti fayyadamu akkasitti hojjenne itti fayyadamnaa isiniin jedha. Ani kunoo harka kiyya amma qorri darbu waan ta'eef harka kiyya bareechachaa jira. Rifeensi harka kiyya irratti illee mul'achuu hin qabu. Harki kiyya fataa zanaa jedhee darbuu qaba. Kanaaf isinillee itti fayyadamaa isiniin jedha. Yoo itti fayyadamtan keemikaala waan hin qabneef harka keenya hin miidhu. Kan argitan harki kiyya waan fakkaatu addaatti harki kiyya ammoo baqaa qorriin irra darbe dura na sharasharaachuu barbaade xiqqoo yeroo ganama qixxaa namaa daakaa oolfa. Kanaaf isiniin jedha. Harki kiyya yeroo barii ka'u baay'ee tokko waan na qorruuf qorra hin danda'u harki kiyya. Inni kiyya qorra hin danda'u. Fuulli kiyyas akkasuma. Fuula kiyya dibadhu. Innaa kana isiniin jedha. Fuulli kiyyas qorri irraa dhoowwu laata kan dibadha. Innaa kanatti fayyadamaa. Isiniin jechuu barbaada boleeyyan kiyya qaalii fi gaarii. Kunoo argitu harki kiyya kunoo akkasitti walitti qabatee jira. Walitti qabatee hin gadhiisu. Walitti qabatee naan hin gadhiisu. Walumaan ilaa. Kunoo dhiqadheen ka'ee daqiiqaa 40 tursiisee kunoo akkuma argaa jirtan kunoo harka akkuma argaa jirtan harki kun bareedee jira. Argitu baay'ee tokko bareedee jechaadha. Maaliif yeroo harki keessan kun keessi isin shoqoshoqu yookiin kun keessi yeroo amma ganama kaanee warri batalaa warri dubaa jirru qixxaa ganama waan toshinuuf harki keenya ni shoqoshoqachaa yeroo ittiin sana gonu. Kanaaf argitu harka kiyya amma torbee lamaatti immoo waan tokko nan ta'u harki kiyya hin lallaafallee argitu bareeda fuula kiyyaa harki kiyya wal fakkaachuu qaban argitanii.
إنها كان نسين جرا باين سنجالة باين سنكبجا فيديو كو لايك شير كومنت دقتنا سنين جرا باين سنجالة باين سنكبجا أما فيديو براتي ولتدي منو تين نجانا ترى باي باي.